Nan beeku dhiiga obboleessa keessanii dhiiga obboleessa keessanii jiisutti isin aman isin ajaju. Islaamummaa dhiiga dhiiga namaa jiisutti isin amantu hin argine ani. Ani waan na dadhabdaniif hin beeku ni wallaale waan na dadhabdaniif. Birrii kiyyaan uffadhe uffata osoo taate. Hin najjaatan isin ummata kee hin najjaatan najja'uun keessan hin jiru. Hin zallam miskiina zallamtan isin. Zulmiin irratti raawwattan rabbi isin hin najjaasisu. Keefitti najjaatan isin. Obsan dhabe. Obsan dhabe. Odoo qeerroodhaan natti ta'e natti hin dhagahaman. Odoo maafiyaadhaa ilma waan beeyne iyyaa lama tafire gochi kun irratti raawwatame natti hin dhagahaman. Ka maqaan ishee kan daawaa godha jedhudha. Rakkoon kun irratti dhagahamutu natti dhagahame. Hamilee kamiin diin himta abboo obboleessa kee ajjeesisiisa obboleessa kee waraansisa diinatti himtu maal inni? Saba koo waan takkas waan tokkos ummata kana waliin jiraatu waan ani hin godhin hin jiru. Ummata kana waliin jiraatu waan ani hin godhin hin jiru. Waa hunda yaalee waa hunda yaalee waan ani dhakaan ani hin kaasin hin jiru. Ummata kana ummata mujrima kana waliin nagaa ta'uuf. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dubbatu kamu maal taate abbo? Dubartiin lafaa kaateen ulfooftu. Dubartiin of hin ulfeessitu. Teetee ulfoofte namni ulfeesse kana kana rabbitu jala gaafata. Amma kan nu barbaanne intala kana biyyatti galchuudha birrii xiqqeessii guutuu Afrikaan qabaan. Ijoolleen gololcha jirtan bulchiinsa naannoo keessanii bulchiinsa naannoo keessanii mattaawaqaa an amma jimmaan keessaa bakka barbaadde ammaas taa'ee amma halkan kana sa'aatii 5 miti rukuchiiseen fidaan dhugumatti ilma Oromoo naannoo jimmaatiif jechuudha. Wanta kana nama harka wayyaa jalaatiin kennama maqaa. Wayyaaneen gaafa biyya bulchaa turte dargaggeessa waraanatti hidhattee leenjifteeti Oromiyaa keessa Itoophiyaa guutuu keessa facaaftee abbaa miiliyoonaa goote isa kaan naggaadee shariikaa isa kaan shariikaa hunda keessa facaafatte. Faamichaa. Dulloota jala ammoo paaspoortii kennitee biddeen Ameerikaa keessi nagadadhu. Biddeen Kaayiroo keessi Oromoon biyya kana keessaa baanne